Qabsaa'aa riqicha. Qabsaa'aan kun waan akka riqichaatti yookaan dildila ta'ee kan saba isaa ceesisu jechuudha. Qabsaa'ota jiran keessaa tokko qabsaa'aa riqichaati. Qabsaa'aa riqichaa akkuma maqaasaa riqichaadha yookiin ceesisaadha. Yeroo kamuu kaayyoo isaa irraa hin socho'u, hin dhommoqu, waa'ee isaarraa karoora ummata isaa guddisuu, ummata isaa waanjoo halagaa jalaa baasuu, ummata isaa addunyaa irratti beekamtii addaan gonfoo irratti dabarsa. Waa'ee isaa irratti yeroo muraasatu dabarsee kan ummataaf qooda olaanaa laata. Qabsaa'aan kun daandii garboonfataa of jala aansanii irra ce'uuf tolu dhaloota duuban dhufuuf ta'a. Riqicha ta'ee dhaloota qabsoo irratti guddisa. Riqicha ta'uun malaaf tooftaa qabsoof tooftaa siyaasa ummata isaa dhaloota duuba isa dhufu barsiifata. Bara kamuu hanga bilisummaatti qabsoo jalqabe biraa hin hafu. Qabsoo keessatti guddatee qabsoo keessatti du'uu filata. Hanga bilisummaatti sossobbaaf gowwoomsaa garboonfataatiin hin shimanu yookaan hin awwaalamu. Waan ummata isaa baasuuf ummata isaa nyaatu dabarsee xiinxalee ummataaf balballoomsa. Du'aaf badiisaa biyya isaa oolcha. Qabsaa haqa isaa kana isa bubbeen siyaasa garboonfataa bakka hin sochoofne, isa afarsaan qaamota inni irratti qabsaa'u qilleensaaf hin laanne, qabsaa'aan riqichi abbaa haqaaf haqaan ummataaf dhaabbatutu kana. Waa'ee isaaf dantaasaa lafa kaayee jireenya isaaf mi'aa dargaggummaa, mi'aa jireenya isaa hongeessee ummataaf dhalatee ummataaf jiraatu qabsaa'aan kana. Haa ta'uuti ummata qabsaa'u cinaatti marartee karaawwan hedduun argachuu dhabuu mala. Sababan ammoo qaama inni falmuuf, qaama inni irratti qabsaa'utu isaaf ummata isaa gidduutti summii jibbaa biifa. Holola dharaa irratti balballoomsa. Ta'us ummanni koo na oodera yookaan na loleera jedhee adiyyootti ummata isaa gatee daangaa biyya abbaasaa eeguu dhiisee hin deemu. Riqichaadha, hin socho'u. Kana qaba qabsoon Oromoo. Kanaaf hangana jiraate bilisummaa cinaan nu ga'e jira. Dhugaan qabsaa'aa riqichaas galaa jira.